Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama akkam oltan sagantaan keenya as magaalaa Naayiroobii irraa darbu eegale lola kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa ture karaa nagaatiin goolabuuf TPLF garee mootummaa wajjin mari'atu hundeessu shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa 18ffaa irratti fiigicha maaraatooniin kan mo'atte atileet Gooyitoom Gabrasillaasee nagaan akka jiraatu hawwite. ሁሉም ነገር ሰላሙን እኔ እንድትደሰት waan hundiyuu nagaatee akka nani gammade haati koo abbaan koo sirna gadaa Oromoo Walloo kufee ka'e har'a maalirra jira abbaa gadaa dubbisneerra. Tabasaa kanatti bahanii ture gadaa saadaa kan sarkaa kufee Oromummaa Walloo eenyummaa isaa wallaalee gadaa isaa wallaalee amma haala gaariitti sagantichaaf Raawul Balaa isinii dhiyeessaa nu waliin tura. lola kaaba Itoophiyaa ji'oota 20f gaggeeffamaa ture karaa nagaatiin goolabuuf TPLF garee mootummaa wajjin mari'atu hundeessuusaa dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa AFP'tti himan. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin naannoo Tigraay wajjin mari'achuuf koree hundeessee ifa gochuun hojii eegaluusaa beeksisee ture. Humnoonni naannoo Tigraay koree aangoota sadarkaa olaanaarra jiran hundeessuun gara Naayiroobiitti erguuf qophiidha jechuun obbo Geetaachoo AFP'tti himaniiru. namoota koree marii kana keessatti hirmaatanii fi baay'inni isaanii meeqa akka ta'e wanti ibsameen jiru. Mootummaan Itoophiyaa marichi kan gaggeeffamuu qabu dursummaa gamtaa Afrikaa jalatti ta'uu akka qabu ibsus aangoonni Tigraay garuu marii gamtaa Afrikaa qofaan gaggeeffamutti akka hin amanne ibsanii jiru. Obbo Geetaachoon akka jedhanitti adeemsa marii hundumaa gamtaa Afrikaatti kennuun isaaniif kan hin liqinfamnee fi mariin akka gaggeeffamuuf dhamaatii guddaa gochaa kan turan pirezidaanti Uhuruu Keeniyaataa maricha keessatti hammatamuu qabu jedhaniiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa gamtaa Afrikaa kan ta'an Olusegun Obasanjoo ministeera muummee Abiy Ahmed waliin michuudha jedhuun gareen TPLF komataa ture. Pirezidaantiin naannoo Tigraay ji'a darbe xalayaa duree gamtaa Afrikaa kan ta'an Maakii Saaliif barreessaniin gamticharraa komii akka qaban ibsanii turan. Paartileen mormitootaa naannoo Tigraay ammoo TPLF qofaasaa uummata Tigraay bakka bu'ee dubbachuuf bu'uura seeraa hin qabu jedhu. Dhimma kanarratti ejjennoo paartilee siyaasaa mormitootaa fi waan qondaalli TPLF jedhan Hamza Hussein akkanaan qindeesseera. Paartileen mormitootaa naannoo Tigraay sadarkaa naannootti jiran akkaataa waraana naannocha keessatti mudate furuun danda'amuu fi haala bulchiinsa naannochaa ilaalchisuun ibsa ejjennoo waloo baasaniiru. Ibsa waloo isaanii kana keessatti uummanni Tigraay TPLF aangoorra tursuuf qabsaa'e miti jechuun qeeqaniiru. TPLF uummata Tigraay bakka bu'ee mari'achuus ta'e qofaasaa Tigraay bulchuuf bu'uura seeraa yookiin ammoo mooraalii hin qabu jechuun ibsa ejjennoo isaanii keessatti eeran. Waahilli keenya afaan Tigree Yamaana Nagish dhimma kanarratti dureewwan paartileen mormitootaa muraasa dubbiseera. Paartii Saalsaawii Wayyaanetti hoogganaa sabquunnamtii kataan obbo Haayiluu Kabbade yaada kana kennan. Dhimmi kun haaraa miti. Bitootessa 2021 irraa eegalee paartileen siyaasaa kan ibsaa turan mootummaa Tigraay bakkatti deebisna kan jedhudha malee TPLF aangootti deebisuu miti. Bulchiinsi TPLF waggaa 30 darbee akka dabalamuuf miti kan qabsoofne. TPLF gama seeraan gama moraaliin rukutamee injifatameeti kan aangoorraa kaafame. Bulchiinsi biraas bakka buufamee ture. Nuti akka mootummaan Tigraay hundaa'ee ture bakkatti deebi'uuf qabsoofna. Mootummaa Tigraay deebisna jechuun jaarmiyaalee fi aangoon hunduu kan uummataa akka ta'an aangoo wabii birmadummaa uummataa akka ta'u mirkaneessudha. Qabsoo uummataatti amanna. Bu'aan qabsoo uummataa ammoo bulchiinsa uummataan argamuu qaba. Dubbi himaan paartii Baayitoonaa obbo Kibroom Barhee gama isaaniin TPLF qophii waraanaa tokko malee hololaan uummata kakaasee waraanaaf waan saaxileef carraan filannoon argate diigameera jedhu. Bulchiinsa TPLF jalatti birmadummaa kabajii uummataa fi Tigraay deebitee biyya ta'uun ni milkaa'a jenneen eegnu. TPLF Tigraay biyya of dandeesse taatee ejjennoo jedhus hin qaban. Birmadummaa guutuu Tigraay irratti amantii fi ejjennoo dhugaan qaban. Duguuggaan sanyii raawwatameera jettee amantee erga qabsooftee booda kan dhufu walabummaa ta'uu qaba. Walabummaan hin argamu taanaan garuu dararama caalutu eegama. Nuti kan gaafachaa jirru akka isaan jedhan dantaa siyaasaa fi faayidaa biraa miti. Aangoo siyaasaaf yoo gaafannes waan nu qaanfachiisu hin qabu. Kan qaanfachuu qabu isaan gareedhaan wal gurmeessanii faayidaa isaanii oofan malee nuti wal taanee biyya keenya bulchinaa jennee waan gaafanneef qaanfachuu hin qabnu.
Kaaba Ameerikaatti bakka bu'aa mootummaa Tigraay kataan obbo Yohaannis Abrahaa yaada dureewwan mormitootaa akkaan qeequ. Paartileen mormitootaa kunneen yeroo filannoo irraa eegalanii mootummaa federaalaatiin filannoo seeraan ala jedhame irratti hirmaataa turan ka jedhan obbo Yohaannis tibba weeraraas ta'ee weeraraan booda paartileen kunneen waraana keessatti hirmaachuu eeran. Adeemsa kanaan booda jiru irrattis waliin mari'atanii ejjennoo wal fakkaataa qabatanii akka turan himan. Kun hundi ta'ee darbee garuu paartileen kunneen tasuma ka'anii mootummaa ce'umsaa hundeessina jechuun akka isaan ajaa'ibee BBC'tti himan. Ejjennoo paartilee mormitootaa kana akka mootummaa Eritiriyaa fi mootummaa federaalaa Itoophiyaatiin adda baasanii ilaaluun nama dhiba jedhan obbo Yohaannis. Kun hundi darbee tasuma lafaa ka'anii mootummaa ce'umsaa hundeessuuf gaaffii dhiyeessuun adeemsa sirrii natti hin fakkaatu. Gaaffiin kamuu mala ta'a. Akka adeemsaatti garuu qajeeltoo sirrii irraa maqaniiru jedheen fudhadha. Sababiin isaa gaaffiin kun kan mootummaan Abiy fedhuun tokko Eertiraa fi Isaayyaas gaaffii akkanaa kaasaa turan. Lamaanuu mootummaa diigamedha. Bu'uura seeraan qabu nuun jedhu. Gaaffilee paartilee kanneenii kanarraa adda baasee ilaaluun natti ulfaata. Dorgommii shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa 18ffaa Ameerikaa Oreegaanitti adeemsifamaa jiru irratti fiigicha maaraatooniin shaampiyoonaa addunyaa kan taate atileet Gootitoom Gabrasillaasee biyyatti nagaan akka jiraatu hawwii qabdu ibsatte. Atileet Gootitoom maaraatoonii kana sa'aatii 2 daqiiqaa 18 sekondii 11 xumuruun riikardii dorgommichaa kan fooyyessite yoo ta'u Itoophiyaaf warqee sadaffaa argamsiisteetti. Atileetiin Keeniyaa Judith Koririi lammaffaa, atileetiin Israa'el dhalattuu Keeniyaa taate Loonaa Silpeter ammoo sadaffaa bahuun xumuraniiru. Atileet Gootitoom injifannoo ishee booda yaada BBC'f kenniteen hedduu gammaduu himte. Congratulations on your race. How are you feeling? በጣም ደስ ያለች Baay'een gammade. Dorgommichi baay'ee gaarii ture. Morkii cimaatu nu lamaan gidduu ture. Ani kiiloomeetira 40 irratti ba'uuf ture yaadni koo sanuma raawwadhe. Yoo hojjette eenyuun iyyuu mo'achuu ni dandeessa. Saffisa isaanirra fooyya'aa ta'e waan hin qabuu fi fiigicha tiraakii irraas waan hin dhufeef saffisa koo geeddaruu ture kaayyoon koo. Isumaan hojiirra oolche. ስፒድ ለመቀየር ነበር ታርጌቴን እና እሱን ያደረኩት። Atileetonni Keeniyaa cimoo ta'uu isaanii kan himte Gootitoom cimtee hojjechuu isheetiin irra aanuu akka dandeesses himteetti. Shaampiyoonshiippii addunyaa irratti hirmaachuun ishiif waan guddaa ta'uu kan himte atileetiin kun biyyatti waan hundi nagaa akka ta'uuf hawwii qabdus ibsiteetti. Dhalattuu naannoo Itoophiyaa baatilee 20f waraanaan hunkuramaa turte Tigraay kan taate Gootitoom wayita waa'ee haadhaa fi abbaa ishii kaaftu miira ishii to'achuu dadhabuun boosseetti. እኔ ሁሉም ነገር ሰላም ሆነ እኔ እንድትደሰት Waan hundiyyuu nagaa ta'ee akkan ani gammade haati koo fi abbaan koos gammadu jedhee namana. ይደሰታል ብዬ አምናለሁ። Dorgommiiwwan biroo wiixata obboroo deemsifamanii turaniin Lammeechaa Girmaa fi Gudaaf Tsaggaayee meedaaliyaa meetii 2 gonfataniiru. Lammeechaa Girmaa fiigicha gufachiisaa meetira 3,000 lammaffaa yoo ba'u, Gudaaf Tsaggaayis fiigicha meetira 1,500 lammaffaa baateetti. Lammeechaa Girmaan immoo meetira 3,000 gufachiisa dhiiraan lammaffaa ba'uun meedaaliyaa shaampiyoonaa Doohaatti argate lammeeffateera. Odeessaalee gaggabaabottan darba lammiileen Eertiraa dhibbaan lakkaa'aman Itoophiyaa jiran sanada eeyyamaa seera qabeessa too qabnu kaampii keessatti qabamnee jirraa jedhan. Imala amantii Sandaafaarraa gara Finfinneetoo deebi'anii karaa irratti humnoota mootummaan qabamanii gara kaampii baqattoota naannoo Amaaraa jirutti geeffamuu himatu. Gaanfi Afrikaa hongee hamaa barkurnee afran darban keessatti mul'atee hin beekne keessa jirti. Somaaliyaatti uummatni biyyattii walakkaan beela'ee namoonni qe'ee irraa godaananii gandoonni guutummaatti onan jiru. Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessa hanga xumura bara kanaatti namoonni miiliyoona 20 ta'an balaa beelaaf saaxilamuudha jedha sagantaan nyaata addunyaa. Haalli qilleensaa akka malee ho'uu irraa kan ka'e biyyoota Awurooppaa keessatti abiddi saafaa akka malee babal'ataa jira. Faransaayitti balaan ibiddaa babal'achuu hordofee lammiileen kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa baqataa jiru. Ispeen qofaa keessatti bakkeewwan 20 olitti balaa mudatee to'achuun hin danda'amne.
Odeessa dhumaan saba isaatiin adda bahee kan ture gadaansaa kan harkaa kufee ture Oromoon Walloo amma haala gaariitti jiraachuun abbaan gadaa Oromoo Walloo Ahmed Muhammad Umar waggaa 2 dura baallii fudhatan himu. Uummatni Oromoo Walloo akkuma uummata Oromoo kaanii aadaa fi duudhaa sirna gadaatiin bulaa akka ture ogeeyyiin aadaa godinichaa fi abbootiin gadaa himu. Haa ta'u malee dhiibbaa kallattii garaagaraan irratti taasifameen sirnichi akka adda cituu fi baduuf sababa ta'ee sirnichi yoom adda akka cite garuu ragaan ifatti agarsiisu hin jiru. Abbaan gadaa Oromoo Walloo Ahmed Muhammad Umar sirni gadaa Oromoo Walloo bara gadaa Abbe Mansuur adda cituusaa maanguddoota buleeyyii fi hayyootarraa odeeffachuu isaanii himu. Hawaasni bal'aa sirni kun deebi'uusaatti gammaduus himu. Waayilli koo Habtaamuu Xibabuu isaan haasofsiiseera. Sirni gadaa Oromoo Walloo ammaan tana sabasaa kan adda baheenii ture gadaa saadaa kan isa harkaa kufee Oromummaa Walloo eenyummaa isaa wallaalee gadaa isaa wallaalee amma haala gaariitti gadaan jiraatu Oromummaan callaan jiraatu hawaasni baree jala hiriiruu jalqabeera. Namni immoo gadaan faaya Oromoo waan ta'eef eenyummaa Oromoo duudhaa Oromoo waan ta'eef baga nuu dhufe jedhee hawaasni bal'aan itti gammadeera. Kaleessaa fi harri wal fakkaataa hojjenne lafaaf sanii. Mee Oromoo Walloo yeroo sirna gadaadhaan bulaa turetti maal fakkaata ture? Haala duraan ture natti himamee. Oromoo Walloo jaartolee tokkorraa obbaa dhageenyu in ture odaa garaadoo jedhanii bakka ammaa Walloon itti wal qabatu odaan kan amma akka odaa bultummaa adda addaan Oromoon wanni magaatiin adda addaan odaa qabaa miti. Gaafa duraa odaan wanneen sirni gadaa Walloo kun bakkeen itti nade gadaa Abbee Mansuur jedhama. Abbaan gadaa dur biyya kanatti Abbee Mansuur nama jedhamu jedhana Oromoon dura ba'a. Tole bara meeqa yoom akka ta'e hin beekama yookaan waggaa meeqa dura? Amma kun ani yoon tilmaama ta'e malee obbaan dhaga hundinuu tilmaamaa isaa malee obbaa 200 ta'uu danda'a. Amma hangana jedhee murteessee himuu hin danda'u. Bara gadaa isaanii dhaabbatee jechuudha sirni gadaa? Bara gadaa isaanii gadaan isaanii irratti badee amma yoo haasa'u warri Oromoo kun hundisaa dubbii isa gadaa Abbee Mansuur waliin jedhan waan tura haasa'ameef waan tura. Kanaafuu Abbee Mansuur kun gadaan irratti badde kan dhumaanatti fakkaate akka manguddoo fi hayyuurraa dhageessetti. Sababni isaa maaliin beekama? Sababni addatti cituu danda'eef? Beekama. Sababni isaa waan baay'ee jira. Sirna dur turetu waan kana balleessuudhaaf biyya kana weerare. Sababa kanaan baduu danda'eetuma namni garuma bosonaatii fi maal jedhee of qottee jiraachuu barbaadee akkas ta'ee kan humna oli nutti hammaate. Warra afaan Amaaraa dubbatu kanattu Amaarummaa kana maal amma kunoo Walloon cinaan tokko yoo laalte amma warra Heemanoo, warra Baabboo, Dirree Roobaa kan jedhu kun amma hin jiraa miti. Jarri sun hundinuu kan murtii sanitti Oromoo tu'eeni. Hoggaa sanitti bara afaan Oromoo dubbata ammuma kanallee raayyaa qobboo keessatti warra afaan Oromoo dubbatu jira gadda dayyuu jedhamtu bakka dayyuu jedhamtu keessatti ammuma kana afaan Oromoo dubbatan biyya san keessatti gaara leencaa morma gaalaa fa'aa jechuu jira qarree baddannoo fa'aa kan jedhamu. Kun hundi sirni kun dhiibaa dhufeeti afaan kana balleessaa dhufee ishii keenya kanarratti namni didee sirna kanaaf hin bitamnu jedhee eenyummaa keenya hin balleessinu jedheeti dhiitee eenyummaa isaa kanaaf hin taate malee wanno kan jedhamu tun keenya godina tokko addatti ta'e afeera malee kan lafa bal'aadhaan kana jira. Kanaaf waan hanganaa kana jechuudha wanni inni baduu danda'e sababni isaa. Mee sirni gadaa kun baduunsaa yookaan adda cituunsaa uummata Oromoo Walloo irratti dhiibbaa akkamii qaqqabsiise? Akkamiin miidhe? Sirni gadaa kun baduun dhiibbaa Oromoo irraan ga'eeru guddaadha. Maali yoo jenne eenyummaa ofii kana akka wallaalu godheera. Lamata immoo saba isaatiin adda isa baasee Walloon kun marsamaa waan ta'eef akka marsamee ittuma kana keessatti jiraatee maddii lamman mil'atee waa hin agarre fuujaa ta'ee akka jiraatu isa godhe nama tokko. Kophaa isaa akka as keessatti badii ta'ee jiraatu isa godhe miidhaan Oromoo Walloo irraan ga'e tokko kana. Akka lamataatti immoo Walloo kana malee bakkuma biraa waa jiruu gadaa kanatu sirna gadaa kanaa waliin makamee waliin dhufee hundaan wal dubbisee waan ta'e ajaa'ibu warri Walloo hundi kun Oromiyaa kee jiraatu hundinuu fira ta'e wal argatee baramte.
Dhaggeeffattoota keenya kan har'aaf qixeessine asumaan goolabnee boor sagantaa biraan walitti deebina. Saganticha Firaa'ol Balaa dhiyeessee Hamza Hussein qopheesseera. Nagaan bula.